Sabboonummaa irratti hundaa'e wanni barreessee fudhachiif hin deema bara. Sabboonummaan Oromoodhaa, sabboonummaan Oromoodhaa tareefuun Sila na ficcisiiste. Lamaadhaa bakki itti argattu waan adeeroon dheengadda jee irratti dhumte. Afaan Oromoo kun akka dhabamu gisee godhamu, afaan kanaaf dubbatuun kee, afaan kanaaf dhaabbatuun kee, uummata miidhame kanaaf dhaabbatuun kee sababa amma fakkeenyaaf namni biyya, fakkeenyaaf biyya faranjii jiru haa jennu, saba Oromoo faranjiin quban qabdu, ati saba kee waan irraa dhalatte waan beektuuf, qaamni kee achi jira waan beektuuf, qaamaan as jirta malee ruuhiin tee achi jirti. Maaliif? Adeerri kee, obboleeyyan kee, haati kee, abbaan kee achi jira. Faranjii kanatti aboo saba kiyyaa miidhamu jira jettee yoo dubbatte, waa'ee saba keetii gisee ibsitu, kun anaaf sabboonummaadha. Maaliif jennaan, hawaasa kanaaf, saba keetiif quuqamuun, saba keetiif quuqamuun, saba keetiif rakkatuun, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan bira saba guddaa dhiisiiti. Saba guddaa kee kana dhiisi, maatii kee, jaartii kee yoo namni si jalaa ajjeese, ilmoo kee yoo namni si jalaa sarbe, haadhaa fi abbaa kee yoo sirraa miidhe, isaan osoo kabajaa isaanii tiistu, jireenya isaaniitiif jecha ati wareegamuun akka amantii Islaamaatti wareegama guddaadha moo wareegama beekamtii hin qabne? Wal dhaba kun, hedduu wal dhaba. Difference guddaa qaba. Kana hukumii kanaa keessan seennu, ustaaz. Hukumii kanaa keessan seennu, maaliif jennaan, dubbiin amma ati kaafte dubbiin gartee qabeenya dhuunfaatii fi maatii dhuunfaatii fi kana kanaa fi akka hawaasa guututti wanni jedhu kun difference guddaa qaba. Tafaasiila hedduu qaba hukumiin isaa. Hukumiin isaa bal'aadha. Kanaaf kana keessan seennu maan tana. Walaakin dubbii ati amma kaafte irratti waa siin jaa. Waan kana irratti dhaggeeffachaa deema. Wanni siin jedhu, ustaaz. Wanni siin jedhu ani. Maali? Asi, asi, asi. Hayyee, amma sabboonummaadhaa fi oromummaan wal addaa. Sabboonummaan bira dabru. Extreme nationalism jechuun ammoo dubbii naaziin faan dhufaniin sani. Extreme nationalismiin ati reefuun tana gartee tun finxaaleeyyummaadha jette san, finxaaleeyyummaan akka addunyaa recognition kan ta'eefitti saba kiyya malee kabiraan jiraatinidha. Kabiraa dhabamuu qaba. Kabiraa salphina godhuu qaba. Jiraadhunaaf. Jiraadhunaaf. Dhabamuu qabaadha. Sii galee? Kun ammoo sabboonummaan ammoo kabiraa dhabamuu qabaadhaa miti laa. Kabiraa dhabamuu qabaa miti. Garuu anaatutu saba kiyya kanaatutu gartee ol tahaadha naaf. Sabni kiyya kun ol tahaadha. Saba kiyya kana ol fuudheetan namarraa adda godhee waan jiru sabaaf dhaabbachuu san. Kun by the way dictionary addunyaan irra walii galte, ustaaz, jechuun yaada nama tokkoo. Dictionary dogoggora sun, ustaaz, dictionary dogoggora sun. La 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 la, Merriam Webster jechuun dictionary online irra jiru keessa dictionaryn reliable jedhamu akkaan irratti amantummaan jiru dependableiin guddaan tokko isa. Oxford jira. Oxford illeen diresa akkasii tafsiira ittiin kennine bira kuti Britannica jira. Britannicaan ammoo. Ustaadi, mee qabxiilee ustaadni eenyu maqaan isaa? Abbaa Goor eenyu? Ustaad Gaalii mee nu dubbisi, achirratti mee dhaabbannee haalaan. Kitaaba biratti nagarree lammaffaa laa usallim. Peejii isaa naa sima. Peejiin isaa peejii 63ffaati. Peejii 63ffaa naa bani. Dinqee baluun jechuun jira bara. Mee naa bani gaa, sanirra laalla. Kitaabni sun bira jiru, kitaabni bira jiru. By the way, asumaanuu namni nama tokko wajjin hoggama mari'achuudhaa dhufe, kitaaba tokko irraa yoo istishaada godhuu barbaade ifiif kitaaba fidatee dhufa, akkasuma hoggama. Wallahi kitaabni bira jiru. Egaa ustaazi, akkuma sin jebeeta rakkoon jiru si amma asirratti bakkaan jiru hin dubbadhu, imala irra jira, mana hin jiru saniif. Abshir, abshir, abshir. La wallahi kitaabni hin agarre ammaan. Malee amma asila akka kana mijaa qabaadhee, koompitara duraa qabaadhee, kitaabaan library keessa jiraadhe naa wantoota ragaalee gartee amma dictionary ati jettu xiqqoo wal faalleessuun dictionary biraa ka jiru silaa si dura qabuu hin danda'a ture. Laakiin immoo dictionaryn ati natti dubbisaa jirtu kuni dictionarylee gaafa sabboonummaan warri finxaaleeyyiidha ol'aantummaa amantii tokkoo, ol'aantummaa saba tokkoo, ol'aantummaa afaan tokkoo gaafa lallisan irratti hundaa'ee barreeffame malee. Updated. Yeroo hunda update ta'a. Yeroo hunda Britanicanis update ta'u, waggaa waggaan update ta'a. Merriam Webster kunis, by the way, Merriam Webster namni silaa hedduu search godhu waan Ingiliffa dictionary kanarratti gaa isin biyya isaanii jirtan Ingiliffa haasoitan hedduun fayyadamtanii hin fayyadamtan isin saniif wanta hin jenne malee wanta beekamaadha, yeroo irraa update godha. Akka kanaatti dhiisin maan tana sabboonummaa ilaalcha Oromoo ilaalcha Oromoo irraa dubbanne asitti adeemu nafati. Anama gaafiin guddaan atii fi warroota si fakkaatuuf illee kan hin qabu jechuudha, obboleeyyan kiyya. Dubbii dheengadda dhalatte akka fakkeenyaaf abbaa keenya Aadam Haaruun haa jennu, akkasumatti obboleessa keenya Hamzaa Mudawwara Gubee haa jennu. Akka obboleessatti yoonni si gaafadhu, majlisni Itoophiyaa keessa ni jira moo hin jiru? Tamana deebisi, majlisni Islaama bakka bu'u. Ni jira. Ni jira. Arra aniin kuni si daran yeroo gargarii wanni amantii gisee tuqamtu nama machaa'ee miira keessa seenee if wallaalee waan dubbatuuf waan dhiisu wallaalee yeroo gargarii. Dhugaa jirtaniin keessattuu Rabbiin keenya tuqamuun, Rasuulli keenya alayhi salaam tuqamuun, Quraanni keenya tuqamuun, amantiin keenya tuqamuun, sahaabaan Nabi alayhi salaam tuqamuun, jaartiin teenyaa fi ilmaan keenyaa fi ruuxiin teenya tuqamuu tara nuu cara. Nuti wareegamuu tara nuu caala isaan tuqamuuf. Kuni dhugaa jirtu. Garuu dur mootummaan nuti jala turre mootummaa Islaamaaf beekamtii hin kennin, majlisa gartee beekamtii hin qabne akka NGO'tti biyya keessa jiraachaa ture. Amma dhawaata kana immoo mootummaa kana osoo rakkoon biraas jirtu bakka itti galatoonfannu qabna. Man lam yashkuri naas lam yashkuri jira Rasuulli. Namni nama galatoonfanne Rabbi illee galatoon galchuuf. Mootummaan amma jiru kan Itoophiyaadha. Haa balleessu, haa tolchu. At least mootummaan Islaama Itoophiyaa san akka lammii lammadaa osoo hin taane akka abbootii biyyatti, akka saba Oromoos haa ta'u, Amaaraas haa ta'u, Tigrees haa ta'u, Islaamni Itoophiyaadhaa abbaa Itoophiyaa biyya san keessatti abbooma akka qabu, akka lafa isaa taate, akka biyya isaa taate beekamtii kenneefii jira. Kuni nutiif waan guddaadha. Waan gaafannee argachuu osoo hin taane waan durumaanuu uumamaan Rabbii nuu kennee jiru kan mootummaalleen irratti silaa duraanuu nu deeggaruu qabu ture. Haa ta'u garuu alhamdulillah jenna. Arra duuba Aadam Haaruun nama guddaa, abbaa keenya, an Islaamummaa irratti isa beeka. Ani akka nama tokkotti akka Naasiroon gaafate an guyyaa tokko takkaa Aadam Haaruun walleessaa ofii kiyyaa deemee dhaggeeffadhee sin beeku, takkaa waan inni wallisee ni beektaa waan jette wallaahi hin beeku. Walli inni wallisee hin beeku akka nama tokkotti, garuu ni dogoggore. Ani Islaamaa mitiif hin jenne, afaan isaa tanaan dhageenye nuti. Ni dogoggore, sahaabaa akkitti ja'amuu qabu osoo jiruuti akka isarraa hin taane, akka hin malleetti waa dubbate. Wanni silaa ture, wanni kun amata 3 durallee jaan, 4 durallee jaan, wanni silaa sheekootaas, darasootaas, hayyoota amantiitiraas eeggamu majlisa Itoophiyaa qabna. Namni kun Kanadaan jiru, Oromiyaa keessa jira yeroo ammaa tana keessatti. Sheekootii teenya taachee jirtu majlisa itti gaafatamummaa Islaamni biyya sanii jiraachuu fi dhumuuf illee itti gaafatamummaa qaban itti bilbilanii nama kanatti dhiyaadha. Namni kun nama alagaatii miti, nama keenya, nama guddaa. Namni guddaan gisee amata 70 80 gisee ga'u dhukkuba adda addaa jira, dhukkuba dementia jaamuu jira, namni irraanfata. Waan kalee je'ee fi waan irra je'uu hin beeku. Amma jaarsa kana mee waan inni je'u beekuu dhabuutu mala, Rabbiitu beeka. Nama guddaa tokko uzrii gooteef shari'aan Islaamaa. Rabbiillee nutti himee jira. Kanaaf dura karaan itti jiru akka nama nuti ulamaa hin qabnetti, akka nuti hayyuu hin qabnetti, akka nama beekaa hin qabnetti gamanaa fi gamas jaarsa guddaa kana hayoo dogoggoree toobatee gara Rabbi yaa Rabbi na araaram jechuu danda'u. Akka nama gartee jibbiinsa amantii Islaamaa qabu fakkeessanii, ciraaq fakkeessanii, gamanaa fi gama isa butanii xiqqeessanii maatii isaa girgireessuun, hawaasa isaa girgireessuun, Islaama Itoophiyaa guutuu girgireessuun. An amma haga namni asirratti gabbahee namni sheekaa dubbatu wallaahi wa rabbal Kaaba waan kana Aadam Haaruun dubbate hin dhageenye ture. Silaa usluubni waan kana itti dhaamsan akka dubbiin isaatillee hin babal'annetti, akka guddattee addunyaa hin girgireessinetti, amma takka inni nu arrabseemi akka viidiyoo sana namni numaa daran shishidee daran eenyummaa waan sahaabaa inni tuqe daran hawaasarra facaasanii kan beeynelleen dhukkuba kanaan isa bare jechuudha. Kanarra silaa karaan jiru, obboleessoo, yaa habiibii koo, yaa mu'aazii koo. Ustaaz Naasir, masalaa dhufnee dhiifnee jira guutuu guututti. Wannummaan dubbiin irraa kaatee hojii achiif hin deemu jira. La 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 la, wanni dubbiin irraa kaate sanirraa mari'anne yoo jenne dhimma biraati, sun faayila guutuu fidannee dhufneeti waan saniitirraa. Faayilaa miti, ustaad. Ustaadii koo, faayilaa miti. Sanirraa fudhanneeti waan sanirraa amma waan takkaa jira gaa, Ustaaz Naasir. Asaniif hin deema bara. Asaniif hin deema. Miti. Gaafii dhufnee miti. Sabboonummaan alala sabboonummaan irratti hundaa'e wanni barreessee achiif hin deema bara. Sabboonummaan Oromoodhaa, sabboonummaan Oromoodhaa tareefuun tana jenne san. Laa, Ustaaz Naasir, sabboonummaan nuti jenne san. Miishina sabboonummaadhaa bakki itti argattu waan adeeroon dheengadda jee irratti dhumte.